Haye duran dursi oson khaisu mota khaynya sitina ferin tikko dubati wae sani era dubachu barbada samboda waltaji sani fingadisa so hundi khaysana kabitaniti arrantana obo bakala garba anergan ifbore isuma hida jirumbe Jawar Muhammad dengat dengar apa magala istanlu hari ni kaba hari reger tani ni kaba hari mal tak ada ni tak kesan ni akan arah uno jar sumed becu namun kuna reti kara umri dan hata uberu arsa isan sebahkan akafalan nuti akka hawa seorang mau istanit Washington DC tiaruh hagan enjar amne de divine jirecu segala isani tuf Malif kama khenya fon khenya hoggantu ta khenya hayyo ta khenya durata o ta khenya isan akuma Martin Luther King give you mani gur guddan Malcolm X fan be kamani oromo fi mit Africa fo mata kana techu khabaje gudda isani kam na khanaf galgala gana masagale isani ta turre arambo nu jiddu targaman Kanaf isanin len galato manu jechuf tori ko chajiran wan nu duf wan isan nu fidani dufan isanu marra de genya kanafu me aman tana gama wal taji te nya tin sin dabarsa isan ga fannan obo bakalan gurati isatu te ko jar safaka ta isuma feri na je dura ayye mana gode jira Jawar Muhammad asitina simada Jawar Muhammad Jawar Muhammad Megala dirta ko usia amara ko akano falmadan garado ko lomte arni wa kana anja gara kani kai du badu anja wallahi la marga ko injiro ega du lomde na anje be ko wanda du maiki na bi du kawa male ka se mi Orang itu ni bagaulah Dewi ni, gava dubi egal musan nama tik kat turis la kosan gari pato ko bol rahi nan palmata palmata gara pato ko jinga fakka de modar lu fe dabana fe dabana lalo da sabara fe sukin de palmata pita modi patro pita ko ma sun na gara pita kacar ma kiya palto gara ega Ebruda Abdul Muhammad Jimma Hulumiga Google Way Back Amma Imana Guru Kana Kesan Turu Toko Toko Wanin Terena Putri Untuk Mati Aku Jumlah Pak Kata Beita We went through a lot Bika Halam Maka Kesan Turu Halil Raya Galle Kau Jauh Kau Kurandura Teko Wallat Pak Kata Barosan ni siro hormon edu gadda ke sature yero jar no ni kenya lamshan yero abdi kutan nan collective san steam et ture ture chira khane daga ham so di mo so mo ni di mo so mo je je di sin hagat ko devne ture arra gadala to mari tudam sembra bu sunu Bahu kenyar mutis gaman ne jenis kan gamat dan daus garu gamat curan wale duh lewe jenne fki jibu da tadi gamat curan wale tenu mutis odu gamat cu biar rata ne enu jenis nuar kuh kesenit akan wabu kam softani bahu kenyar do gamat danis kumata man mane da keset tuan afif kumata man Eza tara baka tero jirut kumata pan name duma ero jiru keset wa wali mufnef walta jinti walta ji gamma chuti je chun dan dei gamma chu chala gadda tu ira nizana kasa yo chu wani sinim bei ne tanu zilitin duma jirtu
inumau ogala maf ogato ko lan kada mutu de fannu rantu cinne ro turetti nujala wang ye buya romea boromo ke de de mature isin tuwe ka wonni haara isinitti mu hedunji akko torba mo har ke de ge isinitti biye de ge isinitti ummanni kenya hala takka daga min beine dumadi nakkamale ta de majira Tariyo zaman ayat sebelas itu zaman darbu zaman malas ayat walid double. Uga hendak mana futa mudah sebagai walid double. Umat itu uga apa nun double pun konsen sedar walid itu double ame. Cale itu. Lah baca itu injur. Orang mau kau mikir rumah jero. Orang mau rumah jero. Gumun udaran rumah jero. Kemana rumah jero. Tigre rumah tuh. Amari rumah jero. Namni biya Kenya. Bifa heddu nama gaddisiisuun kumaatamaan dhumaa jira miliyoonotaan ji'a irraa dura nama miliyoona shanii fi tuqaa shantu tuqaa tokkoon buqqa'ee ture erga nu biyyaa baane immoo probably kuma dhibbaatamaan buqqa'ee jira jechuudha kanaaf haala hedduu ulfaata haala hedduu sodaachisa namni biyya sanii ta'ee biyya alaa isaa jiraatu biyya keessa Boru mal tu galatan gafi gudda rechu. Boru ho mal agenya. Oggar apne kaanu. Mal agenya laad. Mal ibi. Biti arna birara apne boru amirati. Hala kana kezi jira. Kana mal tu fide. Rako na madura. Biasan kezi mudattu. Zamana nubusa saadatu zamana kan. Wallala tu fide chu dandenya. Dovumma dubatta humma tu fide ignoransi fide itu dan dengnya. Rakko taloga kenya kesa kesa tu warga afran dabrekana dupe. Wallala mit kan fide. Mutanno kenya rais, mutanno biota dunya ter rais. Hubanno gudda am nakam mata tu biasa niti. Hogan si biasa ni rakko be komsang kap. Oso mo awalit oso adunya nutim tu biya ummat rakko ke sensine chu rakko ko farra dufte kon arro gan si tu rakko me chu kola ko la sabbet kam so kero fi karre tin o gaji jira me dufu umman biya ke nya abdi gudda horat adunyan abdi gudda no rat rat umman biya ke nya thari amma charrar le me khanan Rakole amma dura umama turan marim furu godani sara agamma sinun na dadda umama turan fayisun bihara hariro hara sinen demokrata hara nu nu fidani wal jeku lolli dabate nagafi tasgabin umame ummani kenya hiyumma bi gada dono sontane garami somat di cawu dan daya abdi jau abdi gudda tuh mata kayaknya guys sabab sabab min hundi abdi gudda kapa tuh abdi nyari abdi nuna kapa jatuh 2008 early 2009 one tuh galal tan tari anak nama itu murasa mana nami itu berkanam gemba cumi gudda kapa tuh naya ada dagafa bakalan ini dapat yang lebih rumit abdi ini kapa jatuh Yona ni sapor min goya tu bakala. Min goya tu abdi ni kabacha tu. Adunyan ummani awe male sirna bai rof rabu sekun. Hogansi sirna bai reke sabbe sagale umata dage gar fundura du sekun. Hogansi hare ni dalota hare ate kun. Sabab sabab lemu tak jibut di hari roh hari ya. Negara buse, sirna demokrasi hume. Biya Afrika ke seti stati biyo tu berarti model itu udah desu ni jalan jalan abdi satu aja. Abdi kan rakakan bilionan dolar bisa ni nak turun. In billions.
garu sunin tane malif the leadership took things for granted how we ummata san the goodwill to reason abil gochudan sirna haria ummato ta jiddu bele segorete jaru manna akam odal tura duri ta uda fawu walla gefadani yada jiddu bele sa yada wala fudura yada ubi humnan ummata ti fawu abiyalu sirna demokrato abi federalo ummata ke zundendo fudai de murra garasanna bayre jaru hawu hoggan si sawa sala mota ke za maddummo wali obsera kolejran wali wachisa wali hubata wali obsa de murra wal makuna ta karosenu ummata ke ngadi ya ke ngaga ma gudda ke se gese jira ichu yero adabba takkan du bachadure di to ko gara fulduet so chowda wonni sati wolcina demu dallo to kopani fi madaduen siyasa biti siyasa fi sirrefatin biti siyasa fi kharan qabsifatin rakko nagenya security gezenti siyasni wal tajirra banan tarapezarra banan bosona galaqawet seenaytu siyasni qalama bere dabarran ule seen siyasni babbade garo waran sat seen rakko security mo dina geda mida mali bi ummata bi or wara no kesa o mishni ni rata mali bi nami nagayo ka bate kota ta nagayo ka bate fabrikan ho jata nagay ni ojira de olge di me dal dal bi nagay ni jira investment ni rata bi ta ka hegna ta ye sata te so chowdam investment di bi yala fdi gudda barbad rakko nagenya iko nabi baye mida o gala man kana da ko farati fulle fata namni dina gen to pra wo bota sadetan da ref gadi de majira yero sachi di o kero tin ra kase je um safi tasgabi da bi se bi ke zan to umamen economy la fata de mudan yero amatti namni ke nya kasara sa sarra hafe belan umuf de maitu dur gamojidu wala durga moji safety nai dira jira ta amma kasimiti amma gambelo kamida mo hujata motummati daldala nama magalati durga fanu dolle wora ke nya magala bira dai nai tibaran yoru kursa des nami du feisa bira tolla nama ture jira nya roya hucu waya ka ufatu nyato waya ka nyatu bersisa ture hakima ture Wara magala kura ma kasi miti namni kei nya magala kei sa dugo ma gargar sa mati sa kam badia tin jirat kalo min sa jirai nya tirra kan kei tu kunun tirak kon siasa gaga ama nagenya insecurity ume insecurity individual ko son dengan collectively lo dai su yala namni biasa ni wal shakki wal sudan nam ummato da biyani jiddu jiru the tension in the room ya nore yakana ti kan kati du sa season tension ni do pa ke so ummato da jiddu jiru he du sa ga jira nam ke nyamma saw salamin ni elidin be kadda da jiru ke sa du biya la jiru kun wan mala fa ke etuma wa u mu tafakkata baka citan ko kan injir rekrin la fobo e du da kamsi sun dan do Kana baru lalu matota akamale mi damu rakan ke hala go buya buya doa di mana ke sejira e chud. Kana sawaba siasan badu tur rakan ke probably sena ke seti sirni motumba itu pe akamala fatimbe. The state's control over means of violence has been so weak sedarka amma la fatembe motumman nagenya ummata mirkane su dadabu zat ragan ke
bifa adda addaatiin humnoonni gurmaayanii hidhannoon socho'an. Kun immoo wal shakkiif wal sodaan daran akka hammaatu godhee jira jechuudha. Kanaaf nutis ummanni biyya saniis lammiileen biyya alaa biyya saniif dhimmanis yeroo ammatti biitu sun yoom facaati, ummanni sun yoom wal fixa ka jedhu, biyyoota addunyaa irratti yeroo ammatti sodaa nageenya addunyaa je'amanii laalaman hagoo keessa tarree duraa irratti argamaa jirra jechuudha. Kanaaf sadarkaa oduu gaaraa isin qabanneen dhufu, oduu odeeffannoo hamilee isin qabu, odeeffannoo abdii isinitti horuu qabnu, odeeffannoo nu qabnu rakkoo guddaa keessa jirra. Rakkoo kana keessa akkamitti baana? Rakkoo tokko keessaa bahuudhaaf wanti dura ummanni biyya tokkoo, hoggansi biyya tokkoo godhu tokkoffaa rakkoon jiraachuu sana amananii fudhachuudha. Rakkoon jiraachuu fudhachuu baannan, na dhukkubaa jettee amanuu baannan mana hakimaan dhaqxu. Dura rakkoon jiraachuu fandaamentalii biitii sun rakkoo hamaa keessa akka galte amananii fudhachuudha. Ka dura rakkoo takka amma dura mul'attee hin beekne. Duraan wal dhibdeen biyya sanii it was vertical. Mootummaa fi dhaaba siyaasaa jiddu. Amma vertikaalii mootummaa fi uummattoota jiddu jira. Horizontaalis gareelee adda addaa biyya keessa jiran jidduutti wal dhibdeen jirti jechuudha. Kompleks ta'ee jira. Dur rakkoon biyya sanii humna mootummaa mormuu fi mootummaa jidduudha. Laarjilii waan biyya keessaa fi biyya alaa yoo taate immoo humna tokkoo fi humna bitaa meebii Soviyeet zan Ameerikaans kanatti ture. Amma humnoota hedduutu harka galfatee socho'aa jira jechuudha. Kanaaf furmaata rakkoo biyya keenyaa uummata Oromoos ta'ee sababsaluumoota biyya sanii fiduudhaaf kan duraa rakkoo akka qabnu lammaffaa immoo rakkoon sun rakkoo akka malee bal'aaf wal xaxaa ta'e ta'uusaa hubachuudha. Rakkoo qabaachuu keenya wal xaxa rakkoo kanaa yoo kan hubannu taate immoo mana yaalaa dhaquu gaafataa jechuudha. Rakkoon tokko biyya sanii qabnu dhukkubsataan ofumaaf hakima ta'uu yaalaa jira. Self cure, self medication waan jedhanii tokko hin jiraani. Biyya kanatti namni keessatti waggaa sammuun dhukkube alkooliidhaan yookiin immoo drug adda addaatiin self medication makes the disease worse. Rakkoon amma gama mootummaa saniitiin agarru self medication irra seenaa jiru jechuudha. Rakkoo amananii fudhatan, rakkoo san furuudhaaf immoo wal'aansa barbaachisaa ogeessatti geessuu diduu irratti jiran jechuudha. Ogeessatti geessuu, ogeessi yoo argame maal godhuu qaba? Diagnoosis sirrii ta'e fiduudha qaba. Ka'umsi rakkoo kanaa tokkoffaa waggaa afur dura san dabalee miti. Waggaan afran har'aa kun itti hammeesse mana yaalaa dhaqee namni tokko dhukkubsatee mana yaalaa waggaa dhaqee wrong prescription yoo kenniteef itti hammaataa deema. Itoophiyaan akkas taate biyyi bu'uurumarraa rakkoo qabaachaa turte. Bu'uurummarraa hariiroon uummattoota jidduu jiru sirna cunqursaatiin wal caalmaan dispaaritii waan uumameef, sooshoo ikoonoomii fi pooliitikaal dispaaritii waan uumameef waggaa afranarraa hojiin keenya kan ta'u malee dispaaritii sana inikwaalitii jiru sirna sirreessuu danda'u ijaaruu qabna turre. But we gave it a wrong prescription. Adeemsa imaammata tarsiimoo inumaatu rakkoolee dhibee biyya sanii hammeessutti seenne jechuudha. Sirna abbaa irree hawwuun, sirna federaalizimii diiganii sirna giddu galeessaa ijaaruudhaaf yaaluun, biyya haaraa, yaada haaraa, hariiroo hawaasaa, new social contract ijaaruudhaaf yaaluu mannaa. Akka kaleessatti sirna kaleessaa rakkoo nutti ta'e, sirna kaleessaa dhibbee nutti ta'e, adeemsa kaleessaa dhibbee nutti ta'e deemsuudhaaf yaaluun rakkoo uumee jira jechuudha. Kanaaf furmaatatti deemnee kan jennu taate rakkoo akka qabnu, rakkoon keenya immoo
maalika jawa adda baasanii deemu. Sadarkaa amma irra jirrutti rakkoo rakkoon furuudhaaf yaalu ibidda ibiddaan dhaamsuudhaaf yaalu daran ibiddaan meessaa deemaa jira. Rakkoon siyaasaa dubbiin biyyattii dhimmi biyyattii waltajjiirra ba'ee afaan qawwee bosona akka seenu godheera. Ammas qawween hin furayyanii deemuun dogongora guddaadha. Kanaafi nuti kan jechaa jirru mootummaanis kan jechaa jirru diplomaatota agarruttillee kan jechaa jirru rakkoon sekuuritii rakkoon wal waraansa Itoophiyaa keessaa sirni siyaasaa baduudha. Rakkoo sekuuritii san sekuuritaayizeeshinii dabalaa deemuudhaan furmaan nuu hin danda'u. Kanaaf humnoonni wal waraanan gara nagayaatti deebi'uu qabanii mootummaan biyya baraaruu yoo kan barbaadu taate humnoota wal waraanaa jiran kana wajjin gadi taa'ee mari'achuu qaba. Kana har'a miti wal waraansatti osoo isaan hin seenin tarii sababni tokko itti hidhamneef lolatti seenaa jirtu lola irraa dhaabadhaa. Filannoo yeroo abulaayyaa godhuuf deeman san filannoon kun biyya kana lolatti galchaa dhiisaa duraa mari'annu jecha ture. Gaafa lolli Tigraayee galu lolli kun hin baasu humnoon lolachuu lola dhaabanii maritti haasa'inanii jedhu. Gantoota jedhamne manadhaa keessas ta'e mana murtiittis kana jechaa turre akka paartiitti illee ejjennoo kana fudhannee sochoone. Tarii paartii tokko immoo lama kan warra lola mormuu kaafaa oolu. At great risk yeroo sanatti lola mormuu jechuun nama abaarsiisutti nama fannisiisutti mormine. Deemee namni kumaatamaan erga dhume booda humnoonni lamaan kaaba Itoophiyaatti wal fixaa turan lammiilee hedduu irra ficciisiisanii qabeenya hedduu irra barbaadaa'e booda amma gara mariitti seenaa jiru. Bareedaadha garuu gahaa miti. Saffisaan gara rakkoo siyaasaa biyya sanii rakkoo siyaasaa wal isaan dhabsiisan furuutti political negotiation seenuu qabu jechuudha. Kaaba Itoophiyaa qofarratti fuulleffachuun immoo gahaa miti. Rakkoon Oromiyaa keessa jiru kan Beenishaangul keessa jiru kan naannoo adda addaa jiru ipridates kan kaabaa sanuu dursa. Gama kaabaa qofarratti fuulleffachuu osoo hin taane Oromiyaa keessattis kibba keessattis humnoota wal lolaa jiran wajjin gadi ta'anii mari'achuun dirqamaa jedhamu. Gadi ta'anii mari'atanii gara nagaa buusuutti deebi'uu baannan rakkoon hawaasummaa, rakkoon diinagdee, rakkoon siyaasaa, rakkoon sekuuritii biyya faalaa jiru. Amma waan amala ta'e tokko jira biyya sanatti. Waggaa namni dhumee qofa uumuuyyaa namni. Namni dhumuu itti nama dhuma kana hanga wal waraansi hin dhaabannetti wal waraansi biyyattii boolaa jiru kun hanga hin dhaabannetti ilmaan namaa dhuumuu dacha dachaan dabalaa deema malee hin dhaabatu. An akka kiyyatti nama dhumaa jiru qofaa boo'uun sirruma ta'e sababoota dhumaatii kana fidaa jiran furuu irratti fuulleffachuu baannan bu'aa guddaan hin dhufe jedhee yaadu jechuudha. Kanaaf fuulleffannaan akka kaafaa'uttis akka walgaarsaatti nuti qabnu tokkoffaa wal waraansi dhaabbachuu qaba. Gara siisfaa irratti deemanii dubbii gara waltajjiitti deebi'uu qabdi. Wal waraansa kan fide waltajjiirraa dhiibamuu fi wal dhiibuudha. Gara waltajjii deebi'uu qabdi jenna. Akka Oromoottis Oromoo jidduuttis waltajjii deebi'uu qabdi. Sababaa sababoota biyyattii jidduuttis waltajjii deebi'uu qabdi. Waltajjii deebi'uudhaaf ammoo humnoonni wal waraanan qaama sadaffaa irratti walii galaniin mariif dhiyaachuu qabu. Erga isaan lola dhaabanii booda nus itti dabalamne hambana maaltu rakkoo sanatti dhufite? Hambana maaliif wal finne? Bakka kamitti walitti dabne eenyutti dabne kan jiru san mari'achuu barbaachisa. Negoshiyeet gochuudha barbaachisa jechuudha. Hariiroo haaraa sabootaa fi uummattoota gidduutti uumuudhaaf madaa kaleessa fayyisanii madaan biraa akka hin uumamneef karaa uumuudhaaf mariitti seenuu barbaachisa. Yoo kan hubannu taate biyya diigamte misooma diigame deebinee ijaaruu irratti fuulleffachuu dandeenya. Amma fuulleffannaan gara mootummaatiin jiru saffisanii gargaarsa biyyaalaa argachuudhaaf yaaluudha. This is not going to happen. Gargaarsi guddaan biyyaalaatti dhufuu baannan
kasaran gamma kana jala bawun indanemu dinagen kufa de ma dinagen kufa de emne yechun rakom biyati daran dabala de kanaf ceasefire bargaining negotiation reconstruction debzani jaru reconciliation umman walittifayu hoggan walittifayu tidemu qabaje ne tamanna kana gafacha ka kafawti kana kofa gafacha njuru oje jecha jer tenye din dalene jer cewumsan sedan da berkana keset umman ne kenya gae gudda tabata tur senanu guza busuratis senna dargu busuratis serna yade busuratis gae gudda tabata cewumsa kana hunda keset garu kalbi misal chat kari kalbi chat ni guddan kayero amma kare utais why malif yero carranu ma munduma yero arsa ne kan jijiram lu munduma jijiram san capitalize gone akada danda sa bagenya tv danta sa bab sa lemota wel sim si se de mu dandaun mali de mu dadamne jeno gatin talinu sababu to ko gudda je ne kana garre oromon jarne jaba isafakat isamadalu hoggan sa itita imamata ifafi sirritu ko kulai ko pai aba chuda bu sati kanaf akakabod mala agor je ne gamarenu jarma jaba jaru hajoratti oje galle jiraitu jarma oromo fakkat jarma oggan saitita kab jarma sirna mormu qofarattu son tayin sirna jaru mali di amma experti daner sirna kufizuratti amma experti wani nuti amma sirna kufizu di amma nunje jaduran Moduma shimbiro mudi kufizu nande sani, moduma kufizu nande sani, namu namu arka kemera kanu di moduma jijiru dande. Wani adunya ni stay mani kenyas, wani muti sufi mirkanesi, wani muti ambale agama aman sisi yo jerate, sirna ijaru we are yet to prove it. Waldo zuni barbaju. Ero sirna yare sa wajji ni wali dura daba ne sa nebo shai kora tukre ogan sa biasa ni wajji ero ba hendu wani tina arsa toko mal ture paran jota berat biya bui chundan desa ni sa di oga afran da berakana ti sam mirka ni esinef bui chura ben kopo ne kan jero sam mirka ni esinef jechura This is fact. Marsa ityan, we will have no excuse. Yon ko pain, emar bor, mo tumai mo luha mo dema. Yon ko pain garu, power vacuum uma musani tifaiye demani, sirna demokrata, sirna federala, ijaru daf, hawi ko pan. Haka kabadan ko bafin tau. Sirna kopaya kabachu barwaisa itu kana mo jarma jaru barwais jarma awasa jarma siasa jarma dinegge gahate e kana ngo kabachu ko sonde to kopang go gaga bate ango itichu rendu power consolidation lamba ango sani mo duge pachu legitimize go chu rendu jaru kamna itu You are sent to power, you consolidate power, you legitimize that power. Amma gar sirna amma jiru kun sirna abbaa irreetu ta'uu hin dandeenye sirna abbaa irree sirnaatu sirna demokiraataa cawu dhiisati. Kanaaf cawumsa itti dhufu irratti that is lolli kun dhaabate wal waraansi hafee wanti biyya jamtu yoo gadi fuftu taate danta sa kenya danta umata kenya akasumba simo danta ollo ta kenya sabab sabla mota biye to kesi rusan wal kabachi me wal simachi me demu o khabar banu ta de jarma chima sirit ko pai jaru danda ura kam kana rat ta ta jir jarma ni chima ko criteria kam mal kawa chu kam hoggan sai tita ol wanno kam gahum sa kam gahum sa mo horat
uumamaan lamni dandeettii qaba hoggansi by nature sun gahaa miti nurture godhuun qaba hoggansa oromoof oromiyaa fakkaatu hoggansi dandeettii qabu erga finne booda dandeettii isaas immoo capacity isaa jaaguurratti hojjechuudhaaf kororfannee irratti deemaa jirraa jechuudha san qofaa miti caasaa gad diriirsu paartiin nuti ijaaraa jirru paartii sirna kuffisu qofa osoo hin ta'in paartii imaammata nageenyaa imaammata dinagdee imaammata hawaasummaa viable realistic alternative jaaru qabna jechuudha governance governing party governing organization jaaru kanarratti hojjetaa jirraa jechuudha kun hojii baafaa miti anis gara paartii kanatti kan hin seeneef bakkalaanis xurataa ba'u malee cileen sodaachisee keessa taa'u kan itti cichaa jirruufi ummanni keenya waan cehumsoota sadeen dabre kana keessa dabre irraa barate gaagaamni akkasii akka irraa hin geenye gumaata keenya baafne jaarmaya cimaa tokko ummata kanaaf jaaruu qabna jenneet tattaafachaa jirra tattaaffii kanaan tattaaffii kanaan itti milkaa'aa jirra daran immoo hojjenna isin irraa maal eegna tokko akka nuufattan barbaanna nuti kaafaa oola paartii seeraan galmaa'ee biyya san keessa socho'u waggaa 25 jiirra an waggaa 2 kan itti dabalame ati waggaa 12 gahuun oolu mararaan waggaa 25 keessa jira amma ammoo hoggansa haaraa isa itti daballee kan jirus wal simsiifne gara fuulduraa socho'uudhaaf tattaafataa jirra haala jiru keessatti haala qabatamaa keenya haala qabatamaa mooraa keenya keessa jirtu haala qabatamaa biyyi fi addunyaan keessa jirtu laaluudhaan we are trying to carve a space kanatti akka nu hubattan lammaffaa waan dandeessanii du'aa irraa kaase akka nu gargaartan barbaanna hunda caala maal isin irraa barbaanna beektaa doolaara keessanii caala nu gargaaru waan hunda caala taas sekondarii akka wal taatan barbaanna nu hawaasa keessan cimsadhaa jaarmaa keessan cimsadhaa hawaasa keessan yoo cimsattan jaarmaa keessan yoo cimsattan akka namatti yoo hojjetattan teeksas immoo biyya hojiiti yoo hojjetattan walii jidduu keessan tokkummaan jaalalli yoo ka jiraatu taate gaafa taasiyaaf gaafa cidhaa yoo walii ka dhuftan taate nama rakkatee rakkoo ka baaftan taate yoo ka walii oomsitan taate yoo ka wal dandeessan taate oromoof oromiyaan guddaan isiin daaspora irraa eegi oromoo irra kan hin jiru wanni daaspora irraa oromoof oromiyaan barbaadu inni guddaan dhugaadhaan qaalummina jireenyaatiin doolaara keessan isiin barbaadna soban qabu san caalaa garuu what we really need from you is unity do not export toxic politics nutti may imagine ummata halkanii guyyaa dhumu kan hin addararamu kan waan nyaatu waan uffatu hin qabne asirraa gandummaa waggaa itti gadi facaaftan hiraara waggaa itti lallabaa ooltan starving people nama du'aa jiru nama dhumaa jiru at least hamilee isaa eeguufii danda'uudha qabna jechuudha anama daasporaa miti kanaafu akka warra biyyaatti isatti hima kanaaf tokkummaa teessan cimsaa hojjetadhaa wal obsaa waliin jabaadhaan jaa amma ammoo halaqaa kiyyattan kennata wayyure akkam jirtu egaa namoonni baay'inaa isaaniiruu Jawaaris waan baay'ee isinitti dubbateera ani siree bakko xiqqooma sebaa isinitti dubbachuun barbaada magaalaa kana yeroo seenne har'a akkaataatti isin nu simattan gaafa argu baay'ee na ajaa'ibsiifadha an koominiitii hagamiitiin se'e baay'ee guddaa baay'ee nami hedduu maaliifi baasiin itti ba'ee qindeessuudhaaf yeroo inni fudhate humna inni fudhate gaafa ni ilaalu koominiitii guddaa natti fakkaatee ture garuu haga kan
hamma kana taatani simanna akkasiin gochuu keessan jabina keessan nutti agarsiisa, eenyummaa keessan nutti agarsiisa. Ulfina isinii qabdan akkan fudhadhutti ulfina isinirra nuu kennitan anaaf jawaariif qofa miti, kan gatii baasen duwwaa miti. Nuyi warra carraa qabudha, warra carraa qabudha malee kan Jawaar caalaas ana caalaas qabsaa'ee kan lubbuu isaatti wareege beekatu jira. Kan ammoo nama dheeraa keessa jiru, kan qabeenya isaatti dhabe, kan maatii isaatti dhabe meeqatu jira? Garuu nuyi warra carraa qabu waan taaneef Rabbi bakka kana ulfinaatiin nu dhaabe. Waaqayyoof galannaa ta'u. Isinis immoo dandeettiin keenya hundumaa caalees miti yookaan gatiin nuyi baafne hundumaa caalee miti jechuudhumaaf. Isinis ulfinni keessan guddaadha. Maaliif yeroo nu hidhaa turre? Yeroo hundumaa hiriiras baatanii maalis gootanii hiikaa baluun hiikaa baluun hiikaa jechaa akka turtan dhuma quba qabda. Yeroo nuyi nyaata laganne kan caalaatti miidhame isin akka ta'e hin beekaan. Namoota warra ala jirutu baay'eetti miidhame. Nuyi dhugaa masaa dubbannee fi yeroo kutannee dhumatti seenne waan sana hin nyaannu hin nyaannu. Uummanni keenya sabi keenya darara keessa jira, rakkoo keessa jira. Asteenya homaa gochuuf hin dandeenye, rakkoo isaa hiikuuf hin dandeenye. Kaleessa dura dhaabbannee kana godhi jennee oofaa turre, lubbuu baay'eetti wareegsifneerra, waan baay'eetti goodeerra, garuu har'a homaa gochuu hin dandeenye. Kanaatiifi akka hoggansaatti nama gara du'aatti gara qabsootti oofuu duwwaatu hin taane duutis akka jiru dura dhaabbatee du'a fudhachuu akka danda'u isin argisiifna jennee garaa kutanneeti kan du'aatti seenne dhugaa dubbachuuf. Deebi'uuf hin barbaanne yookaan deebinee nyaachuu hin barbaanne. Guyyaa 39 yeroo teenye lammata deebinee hin nyaanne hin jenne. Maaliif hakiimoonni nu bira taa'anii laa har'a guyyaan tokko akkuma dabalaa deeme. Qaama keessan keessaa kanatirra taa deema. Fayyaa keessan gara fuulduraa irratti kanatu dhiibbaa akkasiitu gahaa deema. Sammuun keessan akkas taa deema. Kaleen keessan onneen keessan akkas taa deema. Lammata nama hin taatan utuu nuyi jedhanii nama ta'uu hin barbaannu jiraachuus hin barbaannu jenneeti. Maaliif eega waa gochuu hin dandeenye maal godhaa hoggansi tokko? Yoo du'e yoo wayyuu gaafa sana gaafa nuyi nyaanne tariiti isin gammadanii wantan ta'a. Nuyi garuu akka nama saba isaa ganeetti akka sanatti of ilaalle. Maaliif dura buunee sii duunatti jechaa ture tu duunee uummata kanaaf gaarii ture jechuudha. Egaa yeroo sana isin immoo nu caalaa miidhamtan baay'een keessan kan nyaata nyaanne isin warraas jirtan dhiisaati. Saboonni biroon illee warri nu eegan illee poolisiin illee maal illee hakiimoonni keenya illee nyaata nyaatu jibban utuu inni waan tokko nyaateen isaan ammas nyaatu gurris nyaatu iftaanis hin qaanaa booddee maal jennee nyaanna jedhan nyaata isa fudhatanii dhufan halkan nu bira bulan fayyuu hin dhiisan nyaachuu illee dhiisan. Hamma kana ture hamma kana nu wajjin hin akka dhiphachaa turtan hin beekna. Maallaqaan nu biraan hafne maatii keenya gaafachuun nu biraan hafne har'a immoo kabaja akkasiitiin simachuudhaan nu biraan hafne. Kanaatiif galatoomaa isin jechuudhaaf iddoo kanatti argamne galatoomaa. Waan tokko immoo yaadu akka sana konkolaataa filattanii maal gootanii waan meeqatti baastanii organizeeshinii sanaan yeroo isin simattanii utuu bilisummaa arganne tubbaa biyya keenyaa taane utuu uummanni keenya dhimma hidhaa keessa jiru sun utuu hundumtuu utuu ba'e biyyi keenya utuu biyya dimookiraatii dhufte utuu taate biyya nagaa utuu taate gaafa sana jarri kun akkamittiin simatu laata jedhee tayyaadha. Gaafa sana kan taala kan nama lamaaf akkas ta'e namoota irra kumaatamaan lakkaa'aman gaafa isaan mana hidhaati ba'anii guutummaadhumatti biyyi sun biyya mana hidhaa ta'uunsee gaafa hafe gammachuun keessan kam taala ta'a jedhee tayyaate. Waaqayyo garuu guyyaa sana nu agarsiisa gaafa tokko na argina jennee yaadna. Har'a namoota kumaatamaan lakkaa'aman dargaggoonni kaleessa fidanii namoota irraa aangoorra jiran aangoorratti ol baasan hidhaa keessa jiru. Baay'een isaanii hidhaa keessa jiru. Baay'een isaanii har'as sodaachaa jiru, har'as baqachaa jiru. Kana ta'an seeni akka lakkoofsa Awurooppaatti 75 jijjiiramni gaafa dhufe abdii ture. Inni hin fudhatame. Isaan booda 91 yeroo dhufe abdii ture innis hin bade. 2018 qabsoo meeqaan wareegamni meeqa kaffalame namoota waaqa beekan dargaggeeyyii
warra cuaca jalan turun, warra iba orma jalan turun, warra rakko rumah beku, warra rakko sabab sabulami brolle warra beku, warra ajeluma dan biya kana, ogan dan dantu kufi jenne gaman. Aku azalah jawar dubate, yoni wama tuku afani bayi, wae jara sana yoni hama dubate, isin jalan turun, ana tulolan turun, abdi gudan raka ban turun. Abdi gudda ana duwa ton tani abdi gudda raka ande turre ukuba kenya barre turre selamal jedenni wanta tokko ukuba sa ole kan qoricha sirriwa jajani fayina taaje ukuba sa be ne turre gafa san biya kana gesa wal kitumman ibu sa ti ukubi kenya jenne biya kana gesa adan sa basa tokko ol kae afan sa tokko san to ol kae nigrani mo gadi gwe ni tokko sa me ni tokko mo sa me Olan tuma fgadan tuma wanjiru davi kun rakko kenya da jenne rakko kenya gama sadda baba netur koricha sammo koricha gari nuuf kenna jenne warren witti kennine koricha dogo gora yokani sumo koricha wansa na falla ta nuuf kenna rakko harra kesa jiru kesa nutte nubusan gafa sana lafa kenya rabu kifamne hisamamne jenne dikan hirira bani qabsoon kan ture lafa kenya samamne waye lafa samamu mitiarra harra isa kee sonjiru gafa sana waan birani jiru lafu manurra fudatame samamne hin buqqaane da gafa sana gafin kee harra mo buqqaane yu lafa jiraanu dabde bakka jiraatu dabe jolleen romo warra hodu gas dubbanne bakki baqatani ni biyarra hidaanis daddabe ajjechaanis daddabe garriti deeman ibe rakko akkasi keessa jirra gaafa sana buqqaaneyyuu nagaadhaan jiraanna beelofneyyuu nagaan jiraanna arra buqqaaneyyuu bakka jiraannu dhabne dargaggoonni yoo lama ta'anii dhaabbatan sadii ta'anii dhaabbatan hin jiru waan akkasii arra biyya keenya keessa adamfamanii akka bineensaatti adamfamu ijoollee booranaatti ajjeefaman sana argitaniittu miti viidiyoo isaa argitanii ijoollee silaa dhufuuf ka'an ijoollee qonqoo nuu fixu kan rakkoon iyyuu fixu kan olii gadi baqannaa nuu yaaddoon iyyuu kan silumaayyuu ajjeese qoree irra oofanii dhaqaniitu gatteessisanitti qiyyaafatanii ajjeesan mana hidhaatu immoo hin fuudhamee ajjeefame immoo meeqatu jira konkolaataa irratti wanni itti roobsanii rasaasa itti roobsanii ajjeessan moo meeqatu jira utuu obboleessi ilaalu utuu haati ilaaltu dudda duubatti hidhanii addabaabaayi irratti kan ajjeessan moo jira haati mucaa sanaa gaafa sana achi jirti obboleessi mucaa sanaa achi jira gaafa sana kuni mootummaa nuyi mootummaa afaan keenya dubbatuudhaa jennee yaannu keessatti kan lixate mootummaa oromaa keessatti hin taane kun ta'ee hin beeku har'a kana keessa jirra waan wal dhusi nuun qabu hin hidhinaa nama hoo jenne hin dhagaan gaafa waraanni amma jalqabame kun waraanni otoo hin jalqabamin dura akka kaafaawatti waraana kanatti hin deeminaa jenna ibsa yeroo nuyi baafnu waa'ee managaa maaliif dubbattu jedhanii duula akkamiitu nurratti duulame har'a ammoo waan san hunduma balleessanii waan hundumtuu badee daaraa ta'e kottaa naasuuf naa jedhanii immoo haasaa irra jiru maal taatu gaafa sana gaaniiru ta'e maal taatu dhagaanii gaafa sana agartanii rakkoo isaa baraniiru garuu qorichi kennameef sirrii miti har'uma iyyuu immoo maaltu ta'a jira warri Tigraay rukutaniis maal godhaniis gara barcuma gara haasaatti gara mariitti akka mootummaan deebi'u godhaniiru harka isaa micciiranii garatti bahuudhame isaaniin hojiniin haasa'uudhaaf amma olii galeera waraana bilisummaa oromoo wajjiniin garuu haasa'uun barbaadu nan fixaa jedhe nan balleessa nan barbadeessaa jedheetu waraana irratti labsee jira kunis deebee deebee akkuma sanadha harki micciirame deebee taa'u hin dirqama maa wal fiilla maa kanarra wal geenye maa dhagaa irrattis wal kuffisna maa qabeenya keenya barbadeessina biyya keenya maa balleessina hariiroo saba biroo wajjin qabnuuf maa balleessina
anggur itu ruh jece mahari ron sama berawa jeling kau nu mabada amol lagi tuan tahu dari sana itu kedudukan umat ni sun akam itu nak ufaya cukup hati ben warraku benci sekejap ani tokor erosa kota nuf kenapa namu tak masih tu seni kenapa mati masih tu seni kenapa akati kubaci sana unjara ni umat anak nur rawan hundu mafunan ni sesab ni mal goni mana jarrefi koda sani doch isicha sani bishan sani malo sani kopre sene kubaci akamitin aje sa umat ni orobo umat ni olaga akamitin sabah kalesa ufisati danda maci se bela bas kubaci se yonande akamitin aje su danda gocur dendo dapat saya memfitnah nanti ni, dengan kubah Yesus ni. Wajin ini sabar karena wajin ini cerahkan. Aku mendingkan wajud denda. Ingat, warna anggur rezeki itu sih hasil sani ni, jadi off masalah ni. Pernah pada di umat asal semua kabel nasu, umat berasa timfit. Mahal wajud denda mau. Karena ni, ogan semua anggur rezeki itu. Umat akhirnya. Aku selalu nubat tapi wakgotan sadan arfan kanati wan wakah shantam jahatam nurat ingain kurangi. Badia toko-toko matu dem tani arah magara matu gara salale fagara shawa kawa kan azo dem tani. Mandi kote bula gumade umir. Motumba mana kote bula gumud agi sani betu. Mana kote bula utu mana kurko rodai nama ni bu. Mana kita guba? Mana kita? Lama fidi ajar tu, motu bangkap ni, kote bulan bangkap ni. Amma kuni obo sunat tiga leh tu gak fatah maga. Malim kau yang muda na lol tu, jadi cuni denda mau. Esa leh tu, esa ada kau yang sahuk buat non sahuk kuno tu. Mandi sahuk buat tera. Esa dek mandi sahuk buat tera, jadi ini sahuk berbedaera. Oh jadi orang yang curhat labera, esa dek. Yovra lolat, bahagian aku itu nama tinjau jiraga. Karena aku amat berhati jawaris kau dah biasa. Demne, gara negatif itu mungkinnya nol. Ofma ofis indet abin. Kamu karena wajin insaum naga wajin nanasa, sekarang mau rukutin balai sesaji lusanas easy indet damu, fitun indet damu. Kami tu udah dah gafi, sabi tu kok abu gafi sah Dewi sudua dah. Kan ini kan fitu udah dah. Karena tahu bahan kan kapsun yogi leh itu. Karena kami mula mundur tu bahan dah dah itu juga kapsun. Amma, garuman nama afan kenyang tu batu ni setau, nama afan berat tu batu ni setau. Agam hirgi kenyang, kabar jamuti tahu indan deh, Yesus indan deh. Namu karadam deh ini kapsa, nuimu karad tijerun kapsa ajar. Anak itu amas, waktu makan nanti iba bocun berbaju sara jenis amanan. Irira bau nafdan amalnya, kuno masih ngapan deh irira kebatan ini. Balik ini rakoh kenyat ini kapni, jole kenyat ini aira, mata kenyat udara rakyat sejira. Isawaga sodoma didama durech ala hara yumba ke sajira namun muraz ni motumba tisikan duromani utawu danda garu garabadi ya ke sawadim tanarra nami guna nama ada bisu danda ulenjur bunil lenjur warra tubarto ta orom ya ke sajiran utawan isan ke sajiran usunitim neti abba manarra duwe ilmi jala aida me Jole wajin inta ani bo. Sinaka kanati musimat wadana tesani. Otowani san kesa jirata betani ti. Mbo san imara tuturtan. Mal kesa jirti. Ati oromu mal kesa jirti ar. Dobertin oromu mal kesa jirti ar. Mal kesa jirti. Abamana ranjur. Abamana wakani daira wakani duir. Kon ninjur. Ilmi wakani daira wakani duir. Wakan biya batir. Yogan yoni damera teh, sab galak gurti, jolle asitti kobat gurti isti.
namu rakko sani argunjiru kana bisani fille gurmachu marbaji sal rakko san ke sajiran dacha dacha rakko dacha ke sajir ke suma ba adwarton murmu ba tani jiran tena ke satti akka kana titti hammate meku namille ku wakkabu namille meku ane ro bane da ture kan darka cha ture ya bana ko ti undu majala garto ko waye ke yaddo garto ko jolle ku disu yaddo sana yo ji baye sani ho ji in kabali akad irati ko tun dandani akad irati o mishun dandani halisas mi jata miti adazas mi jata miti kana ke sita ali gidir fa maju baye sani kana bisani ni yaddo ci su warre do ga ni jirtan warre rabbi bi ya ga ni ke sasim fide isani ni yaddo da rakko du warti no romo ke se jirtu yaddo da kana yaddo ci darba kana amara ko ke nyu furamut amara ko ke nyu furamut isu wa ko ke nyu dirqa nura da baccun barbaci sada wa andan dai sani wajin diplomasi je chun alaga ga fatam tan kinnun hirira ba wasu ni jidan karan kan ke nyu qofa miti jinnu jinne yana wa nu isini timnu ruwa kasin gotan barban wan qabso malu hundu ma bencu barbaci sa wan qabso da malu karan doko akenya di magara gar gesa do to ko bazan ni bakka to ko de mura yo katan mali sheni gps kan raka tan ni ka to mite karani singe sujira yo ni to ko chufa dai walta amma e ka e sinde bisti gar manat e de bi yete karano chufa dai de bi yete Karazin mose bin tinis chufa da tara no wala sing gara kara brazin sing kabzo ni zali bi zaba yo bayi toko mi gal mi sa garu wan mo toko gal mi sa ma ini mirga sama kana de bis ababiya ta si sunda ababiya sa ti ta si sunda kana ti karana kan chufa ni ya do karan toko ro chufa mo kara brade mo ni sunne ro chufa mo kara brade mo garu galmisa bakka sana gauda kana ratta ka tiye fan warbana gafif de bin jira sa hin beku sa ka sa gatta sa niti amma sirra de be sin galate fachu marbada baye ulfada galatoma sababu ro jinis naga jiranda ubi woni risan jinis naga jiranda